humni waraanaa Misir gara daangaa Itoophiyaa dhiyaachaa jiraachuusaa odeeffannoon gama Suudaaniin bahan mul'isu. biyya Turkii yeroo ammatnaa Iraaniif deeggarsa waraanaa qabaachuun beekame. Kanaanis neetoon yeroo ammatnaa jeequmsa keessa galuu himame. namoota 55 ol hidhaa waggaa tokko hanga waggaa 2 itti murtaa'uun isaa dhagahame. daawwattoota fi hordoftoota Egeree Miidiyaa nageenya keenya bakka jirtan maratti isin haa ga'u. Kanneen amma isin dhageessifne hanga footootu Egeree Miidiyaati amma bal'ina oduu isinitti himu. humni waraanaa Misir gara daangaa Itoophiyaa dhiyaachaa jiraachuusaa odeeffannoon gama Suudaaniin bahan mul'isu. Akka Suudaan Taayimsii gabaasetti humni waraanaa Misir osoo gara daangaa Itoophiyaa qubachuuf deemaa jiru qaamota hidhataniin Suudaan keessatti qabamuun isaa ibsamee jira. Erga waraanni biyya keessatti eegale waggaa 3 kan guutte Suudaan biyya Misrii humna waraanaa Suudaan keessaa kan Abdul Fattah al-Burhaaniin durfamu kan deeggartu yoo ta'u, humni waraanaa Suudaan lamaan iddoo maqaa adda Blue Nile jedhamu qabachuudhaaf erga waraanaa waliin walirratti geggeessuu eegalanii ji'oota 4 guutanii jiru. Iddoon isaan waraanaa walirratti geggeessaa jiran kun Itoophiyaadhaan hedduu kan walitti dhiyaatu fi daangaa waliin qoodachuu irratti kan dhiyaatu yoo ta'u, gidduu qaxxaamuruudhaan waraanni daangaa Itoophiyaa qabachuuf yaalaa kan ture biyya Misir irraa osoo deemaa jiru waraanota kanneen gidduu bu'uudhaan marfamuu isaa gabaafamaa jira. Akka Suudaan Taayimsii gabaasetti daangaa Itoophiyaa fi Suudaan gidduutti kan qabame waraanni Ijipti kun milikuudhaaf yaaliiwwan garaagaraa erga to'atamee booda taasisus humna isaanii harkaa akka hin baafamne kan ibsamaa jiru yoo ta'u, tuutni waraana Misrii daangaa Itoophiyaa gara laga Naayiliitiin seenuuf yaalaa ture kun garee mormitoota mootummaa Suudaaniin harkaa galuu isaatii wal qabatee bifa salphaadhaan akka isaan harkaa bahuu hin dandeenye ibsamaa kan jiru yoo ta'u, kanaan dura humni waraanaa Misir garicha irratti yaada wal mormii dhiyeessaa kan turee fi imalli isaa laga Abbayaa fi Itoophiyaa irratti xiyyeeffatee imala akka tures Suudaan Taayims gabaasee jira. biyya Turkii yeroo ammatnaa Iraaniif deeggarsa waraanaa qabaachuun beekame. Kanaanis neetoon yeroo ammatnaa jeequmsa keessa galuu himame. Akka raadiyoon Mankaariyaan gabaasetti waraanni baay'ee goleessaa keessatti deemaa jiru keessatti seenaan hin eegamne tokko uumamee jira jechuudhaan gabaase. Mootummaan Turkii biyya ollaa isaa tan taate Iraan deeggaruuf waraanaan jidduu seenuu fedhinnaa qabaachuu beeksise. Pirezidaantiin Iraan Rasiib Xayyib Erdogaan humnoonni bichuu isaanii ta'an waraana kana keessatti gareewwan hidhattoota Kurdootaa yoo fayyadaman waraanni Turkii kallattii waraana kanaa seenee kallattiidhaan waraana kana seenee Iraan cinaa akka dhaabbatu ibsatee jira. Murteen kun hariiroo tarsiimoo Turkii fi Ameerikaa jidduu jiru sadarkaa hamaarra kan gahu ta'uu ibsame. Turkiin hidhattoonni Kurdootaa yoo hidhatan daangaa keenya keessatti fincilanii kaasan jettee waa sodaatteef Turkiin ammoo Iraanii wajjin dorgomtoota ta'anillee sodaan waliin qaban warra Kurdootaa akka ta'e kan himame yoo ta'u, kanaanis ammoo Ameerikaan waraana Kurdootaa waan deeggartuuf Turkiin ammoo Iraan deeggaruuf murteessuun dhagahame. Tarkaanfiin miseensota neetoo Turkiin fedhii michuu waraana isii Ameerikaan faallaa ta'uu fudhachuu ishee naannichaaf ammoo balaa guddaa kan uumu ta'uun ibsame. Waraanni Turkii kanaan dura daangaa irratti waraana isaa haalaan kan dabalee waggaa ta'u, dippiloomaatonni idil addunyaa wallabdee kana salphisuuf yaalaa jiraatan illee garuu gara waraana guutuutti kan seessisu ta'uun yeroo ammaa yaaddoo nageenya idil addunyaa ta'uun ibsame. waraana Ameerikaa Iraanii fi Israa'el gidduutti geggeeffamaa jiruun Ameerikaan guyyatti doolaara biliyoona baasaa jiraachuu ishee ogeeyyileen waraanicha irratti qorannoo geggeessaa jiran ibsanii. Dabalataanis pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp waraanichi kun torbee 2 fi 3 booda akka dhaabbatu ibsanii jiru. Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp waraanni kun torbee 2 fi 3 booda akka dhaabaniif Iraan isaan gaafattee jiraachuu kan beeksisan yoo ta'u, Iraan ammas tarkaanfiiwwan waraanaa fi qolannaawwan waraanaa taasisaa jirtu itti fuftee jirti. Tiraamp ibsa White House irraa kennanii waraanni Ameerikaa duula waraana Iraan irratti taasisaa jiru yeroo dhiyootti goolabbiin akka kennamuuf kan ibsan yoo ta'u, kunis torbee 2 hanga 3 fudhachuu akka danda'u ibsanii jiru. Waraanaan booda gatiin boba'aa addunyaa akka malee dabalaa dhufaa jiraachuu kan ibsan pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp Ameerikaan loltoota ishee Iraan keessaa baasuudhaaf yeroo torbee 2 hanga 3 itti fudhachuu akka danda'uu fi gatii boba'aa akka malee guutuu addunyaatti dabalaa jiru furuudhaaf tarkaanfii fudhatamu ta'uusaa addeessanii jiru. Pirezidaantiin
pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp itti dabaluudhaan waraana kana keessatti Iraaniin hedduu akka miidhanii fi qabeenya Iraan hedduu barbadeessuu isaanii kan addeessaa jiran yoo ta'u, Iraan garuu qolannaawwan waraanaa ofirraa taasistu kan Ameerikaa fi Israa'el wal ta'uudhaan irratti duulaa jiran itti fufiinsaan akka gaggeessitu ibsitee jirti. Haasawaa Tiraamp kana keessatti qabxiiwwan hawwataan biroo nageenyaan gama Hormuzaatii dhiyeessii boba'aa addunyaa ilaallatu wal qabatee haasawaa isaan taasisanii fi deeggarsa waraanaa biyyoota Awurooppaa irraa gaafatanii biyyoonni Awurooppaa keessumayyuu UK'n dhimmi kun nu hin ilaallatu jechuu isaatiin wal qabatee pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp itti dabaluudhaan deeggarsa biyyoota Awurooppaa taasisan kana booda akka dhaabanii fi daldalaawwan kanaan dura Ameerikaan isaan deeggaraa turterraa Ameerikaan harka ofii akka qusattu ibsanii jiru. Itti gaafatamummaan sarara ujummoo kana kan banuu taasisu tarkaanfiiwwan Ameerikaan taasisaa jirtu cimee akka itti fufuu fi biyyoonni Arabaa akka isaan deeggaran kan dubbachaa jiran yoo ta'u, waraanni kun torbee 2 fi 3 booda goolabbii akka argatu pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp addeessanii jiru. Yuunivarsiitii Haarvarditti ekspertiin baajataa waraanaa kan ta'e Liindaan Baasiin akka USA waraanaa kana keessatti guyyoota 2 biliyoona 2 baasaa jiraachuu ishee kan ibsan yoo ta'u, White House jalqabbii ji'a kana qofa waraana Iraaniif baajata doolaara biliyoona 200 ol akka isa barbaachisu addeessuun isaas kan yaadatamudha. Waraanni kun goolabbii akka argatu pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp hojjechaa jiraachuu isaa kan ibse yoo ta'u, kunis torbee 2 hanga 3 akka itti fudhachuu danda'u addeessaniiru. Namoota 55 ol hidhaa waggaa 1 hanga waggaa 2 itti murtaa'uun isaa dhagahame. Shakkamtoonni ji'a 8 darban keessatti nagahee malee meeshaawwan isaanii gurgurataa turan magaalaa Finfinnee keessatti namoota 55 ol ta'an hidhaa murtii waggaa 1 hanga waggaa 2 fi ji'a 6 adabbii maallaqaa dabalatee irratti murtaa'uu isaa ibsame. Biiroon galiiwwanii magaalaa Finfinnee sirna sassaabbii gibiraa haqa qabeessaa taasisuu fi diriirsuun misooma magaalichaatiif galiin bu'aa guddaa buusuu wal qabate xiyyeeffannoo addaa itti kennee hojjetaa jiraachuu isaa kan ibse yoo ta'u, kanaanis shakkamtoonni ji'oottan 8 darban keessatti hojiiwwan adda baasuu gaggeeffameen namoonni hedduun gurgurtaawwan isaanii irratti nagahee malee gurguraa jiraachuu isaa mirkaneeffachuu isaa ibsanii jiru. Hojiin kun naannolee magaalattii adda addaa daldaltoota gommaa fi qaamota konkolaataa akkasumas meeshaalee elektirooniksii, meeshaalee ijaarsaa, manneen foon qalan akkasumas meeshaalee ijaarsaa, uffata suuf, daldala elektirooniksii dabalatee meeshaawwan hedduun nagahee malee gurguramaa jiraachuu isaa irraa gahuu isaanii kan beeksise yoo ta'u, yeroo ammaa kana namoota yakka wal fakkaatan shakkaman keessa namoota 55 ol murtiidhaaf kan dhihaatan yoo ta'u, kanaanis namoota kanneen murtii adabbii waggaa 2 hanga waggaa 2 fi ji'a 6 irratti murtaa'uu ibsamee jira. Akkasumas namoonni dhuunfaa mana murtii irratti dhihaatanii mootummaan gowwoomsuudhaaf yaalanii fi labsii bultii cabsuuf yaalan tarkaanfiiwwan garaagaraa irratti kan fudhataman yoo ta'u, shakkamtoonni hafan 239 yeroo ammaa kana harka poolisii fi abbaa alangaa jiraachuu fi murteewwan biraa irratti murtaa'uuf kan eegamaa jiru ta'uu isaa kan ibsame yoo ta'u, shakkamtoonni seera jala oolanii turan tokkoon ooditiiwwan garaagaraa irratti bahee fi kafaltiiwwan maallaqaa fi hidhaawwan garaagaraa irratti murtaa'uu akka danda'u kan ibsame yoo ta'u, daldala nagahee fi gibira dhoksuuf yaaluuf malanii fi haqa qabeessummaa dhoksuudhaaf daldaltoonnii fi namoonni yakkoota garaagaraa raawwachuuf tattaafatan magaalaa Finfinnee keessatti tarkaanfii irratti fudhatamu kana boodas cimee akka itti fufuu ibsamee jira. Hawaasni daldala nagahee qofaan akka daldalatu kan ibsame yoo ta'u, kunis namoonni nagahee malee daldalan faayidaa hawaasaa kan gidduu hin galeeffannee fi faayidaa biyyaalessaa kan gidduu hin galeeffanne ta'uu isaa kan ibsame yoo ta'u, kunis meeshaalee gurguratan irratti hawaasa irratti gatii dabaluudhaan faayidaa mootummaan argachuu malu dhuunfaa isaaniitiif oolfachuu isaaniitiin wal qabate namoonni 55 ol hidhaa waggaa 2 hanga waggaa 2 fi ji'a 6 irratti murtaa'uu isaa biiroon galiiwwanii magaalaa Finfinnee addeessee jira.